qaban nama laalaniiti bakka hanga kafalan namarraa fuudhanii ati mee waan qabdu. Wanni nan qabu hanqanaan fooxaa yoo irraa eeggadhe mee hanqanaan qabaati. Waan hin qabuus laalii taniin kafalu fuudhiitii naa deebisme. Ay bakka maalleenis yaati. Ta maallaqaa homaa hin yaadini. As duuba dheeyneeti. Kursirra teesseeti bakka gorsa bareedaa tokkos si kennee deebisaas fudhattee deemte. Aayya akkaan itti isaanaa dhiqadhuun naa himi. Awwa gorsuu kiyya dhagaye. Gorsa bareedaa beektaa. Nin beeka. Akka ganda keessanii barattee gorsaati. Bara hedduu waa laalle mee ati na garsiisi akkatti Qalbii barsiisa. maallaqa jala wayii si jirti. Nan jirtu nan jirtu. Batatte. Maali eessaa dhufte moo? Hommee koos seennee haasofna. Hoo carra qabdaa hommee koos seennee haasofna. Asi manni Baafadhu kophee. Koos seeni kottu. Taa ilaa mana dardaraa dhuftee beektee. Asirraan daa. Ee mana konkoleessaa dhuftee taa. Asumaan gattaa. Lallaali gawaa nyaattuuf yoo kottu asirratti illee taa'e asirratti illee taa'e. Waan nyaate ati bereef maneetumaan mana dhuftee hoteela mootu leef kottu. Ayyaa ayyaa magaalaa egaan seera takka waan akkanaan gala. Mee wallaahi. Maali wanni kana wayi tana barreessu takka. Tana qofa wayi tana qofa gartee. Tanuma faana maaltu jira waan bira. Wayi gurbaa wayi gurbaa wayi intalti loola. Asiti haamanni keetii maa keessumattaa barqeen kee keessa ni kottu. Haa asi. Laale TV sakka beektetti. TV jedhanii. Ee Wayyaa rabbii kiyyee dhalaa babbareedu takka hundaa keessa jira. Waan kana kanatti illee tiri si dhala. Siin baana wayii si gaafata. Qaruuruma kana keessa makiinaan gilli tun hundi yaati. Qaruuraa uu tun bari jechuun magaalaa nama bilisoomsitu. Wayyaa wayi magaalaa magaalaa. Kan tarattuu kanaa silaa biyya guddoo isin baannan san fadhaa kee. Oh taasisa. Jannatu malee ta'a. Maali abdii keessan tokko duraan ifi dhufu kee hafee si arginu. Amooleen bita jeetiin achii dhufe. Haa. Isaa dhufuu isaan beekne mee dawwaliin gaafadhu. Ahmee koo yoo duraan har'aan tana siif hin dawwala jennaa beellamee turan isaa jechaan beekee. Mee koo inni hin gaafadha. Abdii fudurra taa'u jiru kunuu isaa. Hello Abdi. Oh, hawaa akkamii nagaa ooltee? Fayyaadha fayyaadha. Maal isa nin dhufeettee turtee har'aan kana ni hafte moo? Mucaa akkam? Aboo ifi wayii keessa ni qabaa turre deettee himtu kun. Yaa Rabbii kiyyee yaa Rabbi baasee duuba. Ni du'e. Awoo dhiisi gara Rabbi ramataa godhuuf yaa duuba amma akkami ni dhufta moo kami? Abuu fi dhufuun kiyyaawi. Ayyee gaamee yoo dhuftee sumaa rakkoon qabu waan taa'eetumaan si eegu jira kottuuti yoo haftellee dawwali naa himee. Umaa rakkoon qabu abuu fi dhufuu keetillee dawwalituma naa himee. Ayyee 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 abdi keenya. Akki jee paatrooliidhaatu ilmoo xiqqoo takka dhawe jeeti. Ayyee. Achi bakka dhufu deemuun kiyyallee hin beekamtu jee. Akkana jedhame. Hay wayi intala gurbaan ajjas. Ati mana keetti namni wal ajjeesaa hoo? Lakkii bar tunumaa waa tana jechuun bara tun filima bar filima dalagamu jiru. Wayi kun akka tokko godhe. Tun filima tana sodaatin tun filima jedhaati isin tan godhe. Akkasii dhimmaan tanaaf himee gaaya. Dhufuuf eeguun kiyya hin beekamtu jee. Yoo dhufee sumaa rakkoon qabu maali? Amoolee yoon bittare. Namummaan kee bita malee amoolee. Bakka nu kaasa fatu yaanii. Taa'e ati isin dararu. Maali? Taa'e taa'e ati rakkoo. Ayyee bakka yoon deemaa rakkoo. Aadii isin anuma qofa bita isin dararu. Ayyee deemee yoo du'aa kanaan biti. Aadiin qaba maallaqa. Maallaqni ni jira dhiif. Duuba uummatee magaalaa keessa jirta. Gurbaan ammallee gurbaan dhiifne isa. Tana ofirraa dhiisa tana amma jechuun tun laayifiidhaati. Magaalaa bakka ni beektaa? Niin beeka gabanaa kan manatti himaniitiin namuu asii as deemaa dhufe irra. Ayyoo ayyoo bakka akkana tanaan deemta. Manni kanumai yoo kuttees kutte yoo ni makiinaa dhabde immoo asuma dhuftee na dubbiftaa bakka. Nageetti. Haya haya. Way gurbaa akka malee godha. Aboodii situ siin dhabdu. Deem deem. Ayyadhu gaamee. Deem gaamee. Ayyee bakka hoosi. Bakka hoo bakka makiinaa dhabdees. Deebiteetu bultee qe'een kee deessan. Siin dubbisama. Ayyee ayyee. Bal'ee anumaa guuteeni. Asiin bakka ati anumaa as barbaadu jirtu anuma keessa dhuftee ol. Dhugaa rabbii sumaan barbaadu jira si yaade ijaabala. Hedduu tana bar si barbaadeeti bilbillee keetillee hin dalagu bakka sagantaa wayii takka si qabeessa dhabe amma si arkee kan jettu. Amma dubbii keessa fiiguu dhiisiti. Torbaan si gahee jira. Waan torbaanii rakkatin kan addunyaa kiyya guutuun maallaqa ayyee. Kanaafuu amma kiisha kiyya kana keessa hundaa waan maallaqni jiru maallaqa akka han baasutti tara takka ija naa qabadhu. Maallaqa akka waan sirra jira. Harki abdii keenya abdii. Oo amma waan birarra jira. Oo waan birarra jira achi deema amma tara takka. Awwa abdii keenya sinne erganii. Oo sagantaan sii qabaa dhaabbisaa. Awwa ilmoo ta'e wanti dhooteetti paatrooliin. Dhiisi gaamma kana Awwa hunda. sinne erganiitiin dhufeetti. Oo an kiyyuma kana duraa biyyaa oo na dhiisi gaamma. Awwa abdii na dubbadhu kaasee ergaan deemaa bara ergaan. Oo wanni si dubbadhu na keessaa dhumteen. Awwa abdii keenya. Oo an si hojjaa sa'oon qabu. Boo kana surprising. Ayyaa sapiraayiziin kan kanatti hin beeku an kun akkanuma deemaa dhufe. Haa natti sinne Suma kana hin erganiitiin. beeku. Boo si jaga sahaa isaati maal akkamii? Hai. Awwa bakar keenya eegaas dhufte maqaa jijjiirratteeti. Oo an bakar kam bakar kam jirtu. Waay. Siin baana. Mahammad. Jiru yoo bakar. Baale. Fayyaa. Fayyaadha. Eessaa dhufte? Oo mataa Kana. Maali maal godhu? Kanaa barkaa ittiin ergan sun ilmoo isaa makiinaan dhooytee micoon achii gaggabdee san warra qabadhu jiini jechuuf na erganiira. Waa boo waaqa himi kun xiqqaa kanaatu ilmoo dhalee. Aboo limaa keenya silaa beeyte. Dhiirtii ama 7 fuuti dhalaa ama 5 kan nu jira. Haya akkana taanaan kun saddeeffaa qabaachuun dhabuu abbaa ilmaanii. Aboo obboleessa kiyyaati kan ilmoo ta'e makiinaan dhooyte fira kee osoo hin ta'in namni biraatu ilmaan kee jecha taayyaa ta'u jiru magaalaa keessa dhalaa qabattee na deddeemta. Oo kana kiyyaa tooftaa biraa baafadhu jiru. Kiyyaa ani isa kanaa harkee hin beeku. Xiqqisonni sitti ulfaatti obboleessa kiyyaati. Koo hin qaanfattu. Kanaaf tana jidduu an amma bakka soonummaan isaati haasoo isaati. Amma dhaabite. Anaan isaa akka itti qabattu ni barbaadatte malee. Namaan itti taphadhuun dhabeen si taphadhaa miti amma kottu ati kana. Ahaa ati isii miiciyyoo bareedduu birillee tan akkam godhuufu tee baadiyyeetti ilmaan kee irraa hortee dhiiftee dhuftee asii gara gaggalchite. Obboleessi tiyya deem. Wallaahi deem. Eessa deemti? Aboo dhiisi ofirraa. Dhiisi ilmoo ta'e rakkabadhu boo. Ilmoo tee been dhaqqabadhu. Oo oo deem boosii deem. Tanii mi dhaabbadhu. Boodhaaf waa. Arraboota waan akkanaa kana irratti. Yes boo jara dabaasee. Maali wanta jara san dhugumaanuu ilmoon tasaati moo samaaniin adda baafte? Ilmoon tasaatii miti namaan tana hoggaanii nan magaalaa dhufu. 400 guutuu narraa fuudhe. Yaa obboleessa kiyya duuba akkana taate durbuun jaalala hamtuudha deebinee walitti araarsinu waa kijibaan nama kamii walitti Waan walitti araarsina dhiisurraa. Aawa koo wallaahi billaa deebinee walitti araarsina kun. Oo akkamitti bakka kiyyaa warra baadiyyaa sana jettee dirree na dhiistee deemte. Ani hin beeku lakkii. Oo sun kiyyaan gabareedha ati sana jettee akka an bakka waraabessi yoo na nyaate yoo. Waan dhugaa si jaaga keessa si jalaa nyaataa. Aa kanaafuu ati amma mee waa dhaabi. Bareedduu keenya jaalalatee sun bareedduu bilaashitti hin diiginaa mucaan hijaadha isa kanarraa qabaaf akkasiin godheeti. Mucaan dardara qoodhaa mangistiidha kullaa. Waa takka illee si dura namaa hojjaa wal harkee natti hin fakkaattu. Jaalaltii erguun jaalalaamtuudha bilaashis hin qabin bilaashitti hin booreessinaayee. Ayyee ayyee. Gaafaan dura magaalaa seenuu na miidhe tana. Ee arra magaalaa seenaa argamaa. Arguu baate waan baadiyyaa taate jakaati si fiinina himayyo si galte baadiyyicha jettee kanatti dhayitoytu yooniin kaananii.